Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Namni tokko ummanni namni tokko gargaarsa hongeetiif jedhee garee banachuu dhumti qofti ummanni hawaasni sun gargaarameera kana beeki. Maaliif jennaan jalqaba namni hawaasa ijaara. Wanni si abdachiisu waa tokko qofittiin si abdachiisu dhufe garee garee kana keessa jirtu. Namni ati nyaachisuudhaa deemtu saree banii Israa'elii gadii miti. Kana quba qabadhu. Saree bani Israa'el Yahuudittiin bishaan biirii keessaa gabbuutee obaaftee ittiin jennata galte. Ilaa achirratti toohida siin hin dubbatamne, ibaadaan siin dubbatamne, salaanni siin dubbatamne, imaaniin siin dubbatamne, waa tokko hin dubbatamne. Saree dheebuu baaftee jennata galtee jechuu qofa ittiin dubbatame miti. Ati nama hawaasa sirraa cite. Kan lafaa lafee waliin qabdan. Gaafa ati isa nyaachifte hoo Rabbiin jannata isaa maalitti godha abboo? Loonitti hidhatamu maalitti godha? Rabbiin sumaaf ijaare bar jannata kana. Abbaatu keessatti of hidha, abbaatu keessaa of hiika. Kanaaf hawaasa keenya kabajamoo mee hanga kana ifirraan qusatiin Rabbiin ofirraa sin qusatu. Rabbiin ofirraa sin qusanne siif kenne waan si biraa qabu si biratti lakkaa'a inni. Akka hawaasa keenya bakka inni jiru kanarraa bira nu dhaabbattanu kabajaadhaan isin gaafannaa yeroon jedhu gareen silaa'uu maqaa kanaatiin ijaarame maqaa kanaatiin ijaaramuu wal dorgommii agarte. Bakka kanatti yeroo baay'ee dhokatanii kennuun ikhlaasni qofti hin barbaachisu. Riyaa'iin yeroo garii wanni mul'isanii wal kakaasanu hamlee ummataa ittiin kaafatanu jiraachuun dirqama ta'a. Maaliif jennaan gaafa lola Tabuukii ummanni dhoskee hin fidanne mul'iseetuma dirreetti fide. Tabuuk jedhii mataa kee keessa ni jedhuuti hawaasa kan kee bahaa akka inni itti jiru mayyoo akka inni itti jiru namni beeku wallaahi kaleessa guyyaa kaleessa shee Abdulaxiif Mattaan waan isaan jedhan yoo dhageessani ajaa'iba jettu. Nuti leeqaa godaanna duruu leeqaatti godaanneeti jiraanne amma eega asitti hongeen nu buutee rakkanne amma leeqaa godaannaa jennaaniin ani gaa hangaan hin dadhabu narraan godaaninaa jedheetiin kadhadhee achitti taa'uu jiranii akka gootan na godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi.